kabajamtoota abbootii aksoonaa waldaa aksoona fayyaa waliif, kabajamtoota maanajimentii fi hojjettoota waldaa aksoona fayyaa waliif, kabajamtoota barsiisotaa fi barattoota kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinasii waliif, kabajamtoota keessummoota keenya waamicha keenya kabajanii eebba hospitaala waliigalaa waliif irratti waan argamtaniif galatoomaa baga nagaan dhuftan anaa dhuf isiniin jenna. Waldaan Aksiyoona Fayyaa waliif bara 2016 akka dhaabbataatti hundeeffame. Waggaa salgan har'aa waliif dursee rakkoo arge. Rakkoo kana furuufis namoonni muraasni waliin mari'achuun dhaabbilee rakkoo hawaasa keenyaa furan jennee qabne keessaa tokko fayyaadha. Otoo waldaa Aksiyoona Fayyaa waliif hin dhaabin dura guyyaa jalqabaa walgahii teenya onkololeessa 7 bara 2015 akka lakkoofsa Awurooppaatti ture. Marii guddaan guyyaa sanaa goone hospitaala waliigalaa tokko dhaabuudha. Hospitaala waliigalaa tokko banuudha. Hospitaala waliigalaa tokko ijaaruudha. Adeemsaa fi faajjii waggaa 9 booda kun har'a hospitaala waliigalaa waliif eebbisiisuu dandeenyerraa baga gammaddan baga gammaddan. Waggaa 9 dura yeroo hospitaala banuuf karoorfannu hojjetaa tokkollee hin qabnu, biiroo tokkollee hin qabnu. Garuu seeratti bulmaataa fi hundeeffamaa mirkaneeffachuun dhaabbata hundeessine. Kunoo har'a dhaabbatni lafa duwwaatti hundeessine har'a akkasitti ija godhatee mul'ateera baga gammaddan. Waldaan Aksiyoona Fayyaa waliif namoota 20 bara 2016tti hundaa'e. Har'a abbootii aksiyoonaa 14,000 ol qaba. Kanaaf qabeenya uummataaf jenna. Dhaabbileen bu'uurri isaa uummata ta'e jabaadha, guddaadha, hawaasa biratti jaalatamaadha. Firii baay'ifachaa, hidda gadi fageeffachaa, lalisaa kan deemuu fi kan hin sochoonedha. Sababni isaas dhaabbata uummataati. Karaa kamirrayyuu deemi. Waliif dhaabbata keenya jedhama malee dhaabbata abaluuti hin jedhamu. Hojiin keenya inni jalqabaa waa bituuf, waa gurguruu, daldala hin turre. Hawaasa keenya gargaaruun hojii jalqabne. Innis asuma Hararii fi Dirree Dawaatti ture. Kaambiyaan barreessaa yeroo wal dhabdeen naannoo Oromiyaa fi Somaaliyaa uumametti namoota buqqaanii kaambiyaan barreessaa qubatanii turaniif ogeessa fayyaa, qoricha, nyaataa fi uffata qabachuun deeggarsa barbaachisu hunda gochuun hojii keenyas jalqabaa hojjechuun uummata keenya bira dhaabbanneerra. Turtii xiqqoon booda immoo waldhabdee naannoo Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuz gidduutti uumameen namoota buqqaanii naannoo Gimbii, Dongoroo, Najjoo, Qilxukaarraa, Gabaa Kamisaa qubatan ogeessota fayyaa qabachuun deeggarsa fayyaa nyaata, qorichaa fi uffata qabachuun dhaqnee deeggaruu dandeenyeerra. Irra caalaatti maatii 1,300 waajjira keenya Gimbii jirutti simachuun waggaa tokkoof nu bira turanii qeesaanitti deebi'uu danda'aniiru. Hongee Booranaa fi Gujiitti uumameef deeggarsa qorichaa fi nyaataa yeroo 2 ol deeggarsa gooneerra. Waldhabdee naannoo Amaaraa fi Oromiyaa gidduutti uumameen uummata keenya buqqa'ee Shaambuu qubatee jiruufis deeggarsa nyaataa gooneerra. Walumaa galatti dhaabbanni uummataa rakkoo uummataa fi biyya bira yoo hin dhaabbanne dhaabbata guutuu jechuu hin dandeenyu. Deeggarsa barbaachisuu fi hirmaannaa misoomaa akka federaalaa fi akka naannoo Harariittis ga'ee keenya baanee jirra. Kabajamtoota, wanti guddaa nama gammachiisu akkuma hojii keenyaa jalqaba Harar kaampii Hammarreessaatti jalqabne kunoo har'a abjuu keenya waggaa 9 magaalaa Harariitti hospitaala waliigalaa banuun hojii keenya ifaan ifatti jalqabne irraa baga gammaddan. Jiraattonni magaalaa Harar, godinni Harargee Bahaaf Lixaa, naannoon Sumaalee baga gammaddan, baga gammaddan, baga gammaddan. Kana booda namni dhukkubsachaa wanti Finfinnee deemuun humna isaa, maallaqaa fi yeroo isaa gubuuf hin jiru. Teknooloojii ammayyaa asumatti isiniif finna. Asumatti isin wallaan, asuma osoo waliif jiru kana booda jooruun hin jiru.
hanga har'aa karaa dheeraa deemneerra. Kana booda kan nu hafu waan xiqqoodha. Dhaabbilee waliif fayyaa jala jiran keessaa kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinasii sadarkaa isaa eeggate banneerra. Laaboraatoorii sadarkaa isaa eeggate banneerra. Hospitaala waliigalaa kunoo har'aa bannee hojiitti galchineerra. Hanga CT scaanitti hidhanneerra. Kan nu hafu MRI galchuudha. Yeroo dhiyootti Harar ni galchina. Raabsaa qorichaa fi meeshaalee wal'aansa fayyaa yeroo dhiyootti ni banna. Damee waliif televiziyoonii asuma Hararitti ni banna. Advanced diagnostic guddaa asuma Hararitti ni banna. Irra caalaatti dhaabbata Chaayinaa tokko wajjin waliigaluudhaan laaboraatoorii guddaa ta'e waliin banuuf murtoo dhumaarra geenyeerra baga gammaddan. Waan jenne goonee gochaan agarsiifneerra. Ammas waan jenne ni goona. Egaa waliif laaboraatooriin Finfinnee jira, Harar jira, Baalee gubbaa jira. Itti aansuunis Jimmaa fi Naqamteetti ni banna. Kolleejjiin Harar jira, kolleejjiin keenya Jimma, Naqamtee fi Gimbii jiru hojiitti ni galchina. Fichisiisaa fi raabsaan qorichaa fi meeshaalee wal'aansa fayyaa waliif Finfinnee irraa raabsaa jira, isas gara magaalotaatti ni babal'ifna. Waliif televiziyoonii istiidiyoo Finfinnee irraa tamsaasu damee isaa gara magaalotaatti ni babal'ifna. Lafa kaaree meetira 5,000 Finfinnee irraa qabna. Yoo Rabbi jedhe waliin taanee hospitaala ispeeshaalitii hunda galeessa ta'e ni ijaarra. Yoo Rabbi jedhe waarshaa qorichaa waliif ni dhaabna. Yoo Rabbi jedhe kolleejjii keenya gara yuunivarsiitiitti ni guddifna. Yoo Rabbi jedhe oksijeen pilaanteeshinii fi daalaasis seentarii ni banna. Kana kaayyoon keenya. Waan xiqqoorraa jalqabne karaa guddaarra jirra. Bakka guddaa ni geenya. Waliif bahaa jira, lixa jira, kibba jira, handhuura Oromiyaa Finfinnee jira. Kabajamtoota. Har'a rimaa waggaa 9tu ciniinsuu cimaadhaan dhalate. Namaaf kun waan xiqqoodha. Namni dhuunfaanuu hospitaala tokko ni bana. Nuti garuu nama 14,000 taanee hospitaala tokko banne. Kuni dinqiidha. Milkiin kun horiin hin madaalamu. Wanti guddaan injifannoo guddaan bakka yaadan ga'uudha. Miixuu waggaa 9 nuti baay'ee gammanne irraa baga gammaddan. Namoonni baay'een haamlee nu buusaniiru, haamlee nu tuqaniiru. Akka waliif keessaa baqannee baanu taaneerra. Hiriyoonni keenya baay'ee jijjiiraman waggaa 9 hunda har'as waliif jettaa nuun jedhaniiru. Kaayyoodha. Har'as waliif jenna. Nu hin nuffisiisu. Qabsoodha. Qabsoo dinagdeeti. Qabsoon aarsaa nama kaffalchiisti. Bara namni jireenya fooyya'aa barbaaduuf biyya dhiisee godaanaa jirutti. Bara lammiin keenya gammoojjii keessatti irbaata allaattii ta'aa jirutti. Bara sabni mana hidhaa biyya ormaatti dararamaa jirutti. Salphina kana keessaa ba'uuf ciniinnatanii hojjechuu malee falli biraa hin jiru. Namni waan nuti of harkaa qabnu nu madaala. Garuu waliif akka biyyaatti dhiibbaa guddaa uumneerra. Uummanni keenya nurraa barateera. Gurmaa'anii waliin hojjechuu akka danda'amu barsiifneerra. Dhaabbilee baay'ee gorsineerra. Dokumentii keenya fayyadamuun dhaabbileen baay'een dhaabbataniiru. Magaalota hunda keessa deemaa. Mana nyaataa waliif, kilinika waliif, mana uffataa waliif, faarmaasii waliif, mana jimaa waliif, mana daabboo waliif, magaalaa hunda keessa deemaa. Qaamni kamiyyuu beekamtii nuu kennuu baatus, namni baay'een nu hubachuu baatus, gurmaa'anii hojjechuu irratti waliif caala biyya kana keessatti dhiibbaa kan uume hin jiru. Rakkoo guddaa qabna. Kan nu cabsu malee kan nu suphuuf yaalu baay'een hin jiru. Kan nu hamatu malee kan maal sin gargaaru nuun jedhu baay'een hin jiru. Kan maqaa nu balleessu malee kan maqaa nu tolchuuf baay'ee yaalu hin jiru. Kan nu takaalu malee kan nu hiikuuf yaalu hin jiru. Kan haamlee nu buusu malee kan haamlee nu tolchu xiqqoodha. Kan alagaaf dabarsee nu kennu nutti baay'ata. Nama homaa hojjechuu hin dandeenyetu taa'ee maqaa nu balleessaa oola. Nuti kana hunda dandamannee hojjechaa jirra. Xiiqidhaan, qabsoodhaan, waadaadha jennee otoo abdii hin kutatin hojjechaa jirra. Odeessaa bulaa dadhabne. Odeessaa bulaan hojjetee bulaatti karaa cufaa oola. Hin rakkanne hattuu fi odeessaa bulaadhaaf karaa hojjennu dhabne. Amma fiiguu qabnu fiiguu dadhabne. Kaayyoo guddaa qabannee bakka garaa keenyaa ga'uu dadhabne. Dhukkuba hamaatu saba keenya keessa jira.
Egaa nama fayyaa dhabeef kun hospitaala banneerraaf odeessee bulaadhaaf garuu hanga ammaatti qoricha hin arganneef. Akka yaada kootti namni suusii oduutiin cuubame kun jaalala biyyaa dhabuurraan kan ka'e fakkaata. Biyya tokko qabna. Namni biyya isaa jaalatu yeroo hin qabu. Biyya kootiif maal hojjedheen darba jedha. Egeree biyya kooti biyya isaatiif ijoollee isaatiif baay'ee dhimmama. Kanaaf dafqee hojjeta. Namni biyya isaa jaalatu yeroo hojii malee yeroo oliif gadi deemee jibbiinsa facaasu hin qabu. Biyya keenya nu haa jaalachiisu. Kabajamtoota keessummoota keenya. Egaa har'a guyyaa gammachuu akka ta'e hin daganne. Garuu carraa kanaan rakkoo qabnu walitti himachuun gaariidha jedhee waan yaadeefan. Dhugaadhaan milkoofneerra. Of kalleerra. Baay'ee of kalleerra. Baga wajjin milkoofne. Hojjettoonni hospitaala waliigalaa waliif baga gammaddan. Bara hojii gaarii isiniif haa ta'u. Fuula gammachuu fi kunuunsa gaariidhaan dhukkubsattoota isin bira dhufan karaa si'ataa fi mijaawaa fi qulqullina qabuun akka keessummeessitan abdii guddaa isinirraa qabna. Isin ambaasaadarota waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliifiiti. Oduu gammachiisaa qabna. Barattoonni kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinasii waliif damee faarmaasii, narsii fi laaboraatoorii bara kana eebbifamtan. Eebba keessan eebba milkii isiniif haa godhu jechaa dipaartimentii hundirraa warra qabxii olaanaa qabdan akkuma eebbifamtaniin baay'inaan nu biratti akka qacaramtan boordii fi maaneejmentiin murteesseera baga gammaddan. Ni barsiifna ni qacarra jennee waadaa galleerraa ni goona. Waliif kan dhaabbanne wal malee maal qabnaa? Kan qabnus waliin oollee gallaa. Furtuu rakkoo ifa boru magaalaa hunda guuttee si tokkoffaani. Furmaata rakkoo yeroo madaallu filannoo maraa taanerra kunoo waliif. Egaa har'a waliif wajjin hanga kanaan duraa beektan caalaa akka waliif bartan barbaada. Waliif furtuu dinagdee biyyaati. Waliif madda qaroominaati. Waliif karaa ittiin tajaajila hawaasaa biratti hin geenyudha. Waliif furtuu tokkummaati. Waliif lafa aadaa fi duudhaa fi seenaa itti barannuu fi barsiifnudha. Waliif tokko ta'uu hin danda'u yoo xiqqaate lama ta'a. Waliif ana, waliif si, waliif nuyi lafatti wal gargaaruu fi wal deeggarruudha. Waliif fuullee ittiin of ilaalluu fi of barruu fi lafa waan qabnuuf hin qabne itti adda baafnuu fi kan hin qabne itti guuttannudha. Waliif dhaabbata yeroo tokko yeroo rakkoo uummata bira ittiin geenyudha. Walumaa galatti waliif hammattuu jiruuf jireenya keenyaati. Harri guyyaa guddaadha. Abjuu waggaa 9tu dhugoome milkoofneerra. Hospitaala waliigalaa waliif ifaan ifatti hojii eegaleeraa baga gammaddan galatoomaa.